ወልቆ ሞተር ወርዶ የዚች ሀገር ችግር የመነጨው አዋቂዎቿን የገደለች ጊዜ ነው። ጎማው ወልቆ ሞተር ወርዶ ገራጅ ቁጭ ያለ መኪና ውስጥ ጋቢና ተቀመጥ፣ ከኋላ ተቀመጥ፣ ከላይ ላይ ተቀመጥ፣ ምን ነው ልዩነቱ? አገርን ካፈረስካት በኋላ ያንተ ጠቅላይ ሚኒስትርነት፣ የፓርላማ አባልነት፣ ምርጫ ማሸነፍህ ምናምን መሆንህ፣ የኔ ህዝብ ታላቅ ነው፣ የኔ ህዝብ ታናሽ ነው፣ ይሄ ሁሉ ክርክር የሚሆነው መጀመሪያ አገር መኖር ስትችል ነው። አብዛኞቹ ጋዜጠኞቻችን ቅጽ አስሞይ ጋዜጠኞች ናቸው። ሀሳብ አይደለም የሚሞግቱት። እንዴት ነው 40 ሚሊዮኑን ህዝብ ዝም ብሎ አንድ የሆነ ቦታ ላይ ቁጭ ብሎ የሚጽፍ አክቲቪስት ሊወክለው የሚችለው? በየትኛው ህግ እናሰራ? በእጅ ያለንን አገር፣ በእጅ ያለንን አኗኗር፣ በእጅ ያለንን ጠባይ አፍርሰን ከመፍረስ በኋላ ምን እንደሚሆን ማንም አያውቅም። የግድ አንድ ሰው ኦሮሞኛን ለመናገር ኦሮሞ መሆን፣ ትግርኛን ለመናገር ትግሬ መሆን ወይም ወላይትኛን ለመናገር ወላይታ መሆን አይጠበቅበትም ነበር። ጠቅላላ ህዝብ ባይሳሳትም እገሌ ተሳስቶ ነበረ፣ አበበ ከበደ አልመስ ተሳስተው ነበር የሚለው የኔ ወገን ስለሆነ አልቀበለውም ስህተቱን፣ የኔ ወገን ስለሆነ ጀግንነቱን ነው መስማት ፈልገው የሚለው በጭራሽ አያኗኗርም። Yooyya, akkam jirra jirtu qaqqaalii ilmaan Oromoo bakka jirtan hundattuu nageenyi isin bira haa gahu. Arrallee sagaleen Hajii Xinxalaa deebitee jirti. Baga nagaan dhuftan ol dabra tatta akkuma aadaa keenyaa jechuudha. Itti muddinee jirra gaa itti muddinee jirra, muddamanii jiran. Nafxanyaanis muddamaa jirti, kaadireenis muddamaa jirti. So sochiin yookaan haalli amma deemaa jiru biyya keessatti namoota hedduu hirriba dhorkaa jira. So arraan tanallee waan tokko tokko waan irraa dubbannu jira, kaadiroota irraa dubbanna. Kaadiroota qanqalloo yookaan maakirafoona yookaan tanakaalee asirraa Oromoo ganda walii dhohintuu fi akka Daaneel Kibret hunda isaanii jechuudha, arraan tanallee Haajii Xinxalaan irra sissigna. Ol dhihaadhaa ta'a. Maaltuutu burjaajii dila kana fide? Maaltuutu muddamsuu dila kana fide? What is going on waan jetturraa babal'inaan irraa dubbannaa. Daaneel Kibret garuu isin beeyta, Haajii Xinxalaan nama biraatii miti. Ani waan biraa dhiise osoo Daaneel Kibret qofa hordofee natti tola beeytani. Maaliif jennaan, hedduun nama keenyaa, ijoolleen keessattuu kaadiroonni teenya, kaadireen galgalaa ganama asirra teessee bilxiginnaa badhaadhina jinnijaan kaattuun, hedduun isaanii afaan Amaaraan beeytu. Dubbisuus hin beekan, barreessuus hin beekan, qubees hin beekan, waan takka hin beekan. So kanaaf namoota akkana akkanaa kana hubannoo kennuufiin, afaan isaanii galuun, afaan laafaadhaan akkana hiiknee kararra kaa'uun barbaachisaa waan ta'eef arraan tanallee Haaji Xinxalaan isinii dhufee jira jechuudha. Arra Daaneel Kibret arra dubbate. Arra dubbate. Maali maqaan isaa, andaaftaa gadhiise viidiyoo kana arra gadhiisanii Daaneel Kibret haasa'u godhee jira. Haasawni kun waa hedduu of keessaa qaba. Waa hedduu ofirra baatee jira. Akeekkachiisa of keessaa qaba. Muddama of keessaa qaba. Waan hedduu of keessaa qaba. Share share godhaa, waliin gaggahaa, daddafaa daddafaa daddafaa. Yoo haasa'u mi'aawaa Haajii Xinxalaa dhaggeeffachuu feetan, arraba Haajii mi'aawaa mi'aawaa kana yoo dhaggeeffachuu feetan, dafaa uggata akka lama faa share godha. Daaneel Kibret waa'ee makmaaksaa fi waa'ee dhumaatii bara 1966, dhumaatii bara 1966 hayyoonni dhumanfaa dubbata. Waan seenaa akkuma manooyyee hunda dubbate arra. በሰሜን ሸዋ እንደሚባለው je'eeti በኦሮሞ አካባቢ jee arra seenaa akkoo manooyyee hunda dubbatee jira jechuudha Daaneel Kibret. So maaliif kana je'uu danda'e? Maaliif akkana je'uu danda'e? Akkuma aadaa teenyaa sanitti, akkuma mixiirraa billiita hiiknee addaan hiiknutti, akkuma gawwaa fi harsamaa fi abbaa garaa kijibaa asirraa galchinutti, arrallee dhugaa dubbanneeti ajandaa number one irratti duula Daaneel Kibratii fi ta'a biyyi dheengadda dubbatee fi Baalee irratti wal qabsiifnee, keessattuu warreen kaadiree kaadiroota iyyan jara kana walitti qabsiifnee muddamsuu tana adda billiitaan adda babaafne jechuudha. Erga kana karaa qabsiifne booda kara waa'ee eegumsa ajandaa lammaffara waa'ee eegumsa Jawaar Mohammad arra ka'ee jira waan jedhamu san irraa illee ni dubbannaa jechuudha. It's very important critical time, waan gaariidha. Share share godha. Waan Daaneel Kibrattan daqiiqaa tokko qofa naa caqasaati, isin irraan cufa. Amala kiyya ni beektan, duraan isin fachiisu. Caqasa waa'ee waan inni dubbatu. እግዚአብሔር ይስጥልኝ። በጣም አመሰግናለሁ። በኦሮሞ ሕዝብ ዘንድ በኦሮሞ ህዝብ ዘንድ ሰሜን ሸዋ አካባቢም ሰሜን ሸዋ አካባቢ በአማርኛ sagaleen isaa xiqqaa, dhiifama naa godha, hangana guddisuu hin danda'u. ነገር አንድ ነገር አለ። አንድ በጣም ኃይል ኃይለኛ እንደ ንግስት እንደ ንግስት የምትታይ mee tana isin YouTube seenaa dhaggeeffadha. Taayimiin gubnuti isin YouTube seenaatii dhaggeeffadha. Daani'el Kibret namtichi haleessa dheengadda amantii muslima irra duula banee jiru, kadheengadda Oromoo irratti tuffii Oromoof qabu, arrabaan Oromoo arrabsaa jiru, ammallee viidiyoo haarawaan dhufe jechuudha. Maal ka jedhu karaa biratti hiikkanna jechuu nuti. Akkuma tafkiirraa billi ta'e barbaannutti arrallee dubbii haajii no haajii xiinxalaan dubbii Daani'el Kibret keessaa billiita barbaaduuf deemaa jira jechuudha. So Daani'el Kibret waan inni je isin dhaggeeffadha. YouTube seenaa andaaftaa seenaati, YouTube seenaati, guutuu isaa dhaggeeffadha, waan ajaa'ibaa dhaggeessan. Ta duraan duraa waan jee hayyuun tokko, hayyuun namni biyya bulchu tokko yoo nama isa gorsaa isaan dhageenye waggaa takka irra hin jiraatu. Okay, tana confusion fudhannee jirra. Tun tooftaadha jennee fudhannee jirra. Lammaffaa, dubbiin isaa tun dubbii Abiyyi Ahmad dheengadda Baalee irratti nafxanyaan nama seettuu wal fakkaatti. Kunis soba itti nu jaanjeessuuf godhame jechuudha. Tan akkasi fudhanna. Dubbii kaleessa Dr. Tanakaan dubbachaa ture san akka laaftutti hin fudhatu Haji Xiinxalaan. Miizaana irra kaayee jira. Dubbii tana miizaana irra kaayee jira. Maaliif dubbiin tun Taayyee Danda'aa fi Damballaa Shiraa dhufte? Dubbiin tun Taayyee Danda'aatii fi Damballaa Shiraa dhufte. Dubbiin sun ta Daani'el Kibretiin wal qabatte jechuudha. Dubbii Daani'el Kibretiin wal qabatte. So Daani'el Kibret maal jedha irraan tana? Dr. Tanakaa boodarran isinii deebi'a. San boodarra deebina. Daani'el Kibret waan jedha irraan tana waa'ee gaafa abiyootiin fanadda'u je'e, gaafa abiyootii, gaafa 69 warreen gaafa san jiran Itoophiyaan hayyoota hedduu lose gootee hayyoota dhabdee jirti jedhe. Takka san maaliif kaasuun barbaachise amma? Hayyoonni Itoophiyaa yeroo san dhuman irra guddaan isaanii eenyufaadha? Hayyoonni yeroo san dhuman, warreen dhuman eenyufaadha? Irra guddaan isaanii Oromoodha. Lammaffaa, akkamitti ummanni Oromoo 40 miliyoona gahu, akkamitti ummanni Oromoo 40 miliyoona gahu Feesbuukiidhaan nama tokkoon akkami ergamee ajajamaa je? Jawaar Mahaammadiif deema. Jawaar Mahaammadiif deema. Okay. Duuba erga namoonni 40 miliyoona Facebook tokkoon ajajaman je'ee erga kana fide, seenaa akkoo manooyyee jala fide. Mee dhaggeeffadhaa waan namichi kun deemuuf. Afaan salphaa walii hiiknaa beeytanii. Maaliif jennaan namoonni keenya hedduun kadafee waa galuuf ni galaaf. Share godhadhaa, mee viidiyoo kana share godhaa, irra dubbii jabduudha. Amma dubbiin deemaa jirti. Dubbi security jira, waa hedduu jira. Akka gaarii share godha. Haa namni hundi tokko zeenaa bakka takka dhaggeeffatu. Amma በሰሜን ሸዋ እንደሚነገረው የሆነች ንግስት የሆነች ነገስታት ነበረች እ እና ምን አለች? Laala, seenaa akkuma nooyyeeti bara afaan hiikee akkuma nooyyee hin jenne afaanii baasee. Tun seenaa nuti baranne, tun seenaa akkuma nooyyeeti. እና እቺ ነገስታት ጀ እቺ ንግስት ሂዱና አገር ውስጥ ያሉትን አዋቂዎች ምሁሩላ አምጡና ግደሏቸው jette ጀ። እቺ ነገስታት አሉ የተባሉትን አዋቂዎች እንዳለ ግደሉ። በሰሜን ሸዋ አካባቢ ነው የሚነገረው ጀ ቤኻ፣ በኦሮሞዎች አካባቢ ወደ ሰሜን ሸዋ እና ግደሉ አለች። ከዚያም በኋላ እንዳለ ገደሉ ጀማ። Warreen hayyuu biyya keessa jiran akka jirutti ajaja kanniteeti nugustittiin tun akkuma nooyyeef deema beeka. Akkasitti ummata hunda fixee je ummata hayyuun. Tokko immoo ni dhokate. Oggaa ajjeesuu dhufan, "Aboo nan ajjeesinaa, aboo nan tuqinaa," jee kadhate je. "Dawaa isiniin dhabuuti nan tuqinaa," jee ofirraa kadhate jeeti akkasi kadhatee je. Akkasi du'a jalaa bahee namni kun. Erga du'a jalaa bahee namichi kun amma oggaa kana yaamte jee nugustittiin tun. Oggaa yaamtu, "Mana naa jaaraa," jette jee, "waaqa irratti, qilleensa irra naa jaaraa," jette jee. Amma oggaa kana akkam ijaarra jedhanii rakkatanii deemanii ummanni kun jee amma isumaa jaabeeka wal mari'atan. Oggaa kana dadhaba, "Mee namicha dhokate san bira haa dheenuu," waliin jaan jee hayyuu tokkicha hafe nu keessatti. Oggaa isa bira dhaqan akkasitti jee, ilaal, erga akkas taate gaa ati Ati nuu lakka'i ja'anii, ati size feetuun nuu lakka'iti, nuti immoo dheenee jaarra ja'anii je'eeti hayyuchi deebisee. Oggaa dheeyxu, oggaa bira dheeyxu, jarri maal je'eni? Hayyeegaa, nu gustittii teenya, erga akkas taate ati deemiti nuu saraari, nuu lakka'iti, nuti san booda mana san jaarra ja'aniini. Oggaa ja'an, kuni ni kijibdan isin hin jenne, hayyuu hafee jira, deemaa fidaa jettee hayyuchaaf illee akkasi fichiiftee wanni gootee jedhe. Namichi kun hiikaa guddaa qaba, muddamsuu guddaa qaba, dhaggeeffadha. Nuti Hayilee Fidaafaa, Baaroo Tumsaafaa gaafa abiyootiin fanadde'e fakkeenya fidee hayyoonni yeroo san dhumanii, arra biitii tun biitii osoo nama hayyuun qabaanne akkamitti deemti nuun ja'a Daani'el Kibret. Caqasaa, dubbiin tun is very serious, beeka. Dubbiin tun is really very serious, waan serious deemaa jira jechuudha. Amma waggaa kana waa'ee abiyootii fidee walitti qabsiisee dubbataa jira jechuudha. So kanaaf maaltu kana hunda fide? Biyya sanirra dimokiraasiin haa dhufu jechuun, biyya sanirratti karaa nagaatiin qabsoo haa gaggeeffannu jechuun, ummanni abbaa fedhe karaa nagaatiin quba haa baafatu jechuun, maaliif nafxanyaa muddamsiifte? Nuun galle nuti. Hay. Gaafiin teenyas, gaafiin ilmaan Oromootis ifiin of bulchuu, Oromiyaa biyya jaarrachuu, afaan Oromoo afaan federaalaa ta'u, gaafii Oromoo qulqulluu lafa kaayyannee ijoollee 7,000 itti dhabne. Period, haganuma. Gaafiin sun hoggaa masaraa mootummaa seentu, qulfii masaraa mootummaa namatti kannannu dhabne. Paartiileen Oromoo akka jirtu mana hidhaa jira. Mararaa Guddinaa, Baqqalaa hundi. Dhaabni Oromoon qabdu hundi ala jira. Hayyoonni Oromoo qabdu ala jira. Fuudhanii Abiyyi fakkannin. Arra isaan kun fuudhanii Daani'el Kibratiin nuu kanne jechuudha arra. Arra namichi kun muddamaniiti erga hayyeegaa erga akkas jettanii dimokiraasiidhaan yaada bareedaa fidadhaa, yaada mo'ataa fidadhaa jettanii, hayyeegaa, nuti amma mannaqaaqaatii eegalla. Campaign mannaqaaqaatii eegalla jedhanii eegalan jechuudha. As keessaa namni akka paartiitti illee ta'e, akka nama dhuunfatti, namni heeraa fi seera biyya san keessa guute KFO qofa, Jawaar Mahammad qofa. Biraanuu Naggaa paasapoora lama qaba. Burtukaan Miidhagsaa paasapoora lama qabdi. Andaargaachoo Tsiggee akkas qaba. Hundi isaanii Daani'el Kibret dabalatee jechuudha. Ilmi namaa achi keessa jiru, political paartiin Mustafa illee dabalatee, ka Somaalee pirezidaantii, hundi isaanii paasapoora lama qaban. Namni shahiideef godhee lubbuu tanaaf kan immoo Jawaar Mahammad qofa Oromoodhaaf. Arra Jawaar Mahammad Oromoodhaaf fidaaf godhee jira jechuudha. Baqqala Garbaa akkasitti, Maraaraan akkasitti, hundi isaanii jechuudha. Hay. Maal godhuuf duuba deebi'uun nu barbaachisa nuti? Diktaatarummaan maaliif nu barbaachisa? Duuba arraan tan Abiyyi Ahmad maallaqa addunyaan deemi gaafii Oromootti deebisi, maali gaafiin Oromoo booldiin taate ja'anii maallaqa itti gadhiisan, biyya tasgabbeessi, biyya kara dimokiraasii ceesisi, haala ittiin fulmaataa kana haala mijeessi ja'anii itti kannan, maallaqa kan waan biraa itti babal'isaa jira. Kan kaadiroota ala kanaa galchee, warra afaan Amaaraa barreessuu hin beekne, afaan Amaaraa dubbisuu hin beekneen Oromoo galgalaa ganama duula rabbansa jechuudha. Gama tokkoon Daani'el Kibret duula nu rabbanaa, waan nu godhuuf deemu, plan nu godhuuf deemu, mootiin takka hafe sun du'a ajjeechaa dheengadda Juhaar irraa hafe sani. Namni 40 miliyoonaan, Oromoon 40 miliyoonni Feesbuukiin ajajamtu, namni inni je'ee deemaafii jiru Jawaar Mahammadiif deemaa jira. Kana arra hallayyaan nu keessa dhalatte. Abbootiin qarbanni garaa maakirafoonni ka haadha abbaan gosti itti qaanfatte, itti saalfatte, abaaramaan hundi arra as bahee nafxanyaa wajjin duula Jawaar Mahammad irra bana jechuudha arraan tana. Maqaa inni hin qabne, gurbaa Oromoo protest je'ee, gaafa Oromoon afooshaa fi gandaan mana galte spirit Oromootti hafuufee, Oromoon takka jettee bismilla jettee if jaaruu eegalte haarawatti. Sababa OMN Oromoon if jaarte arra. Arra namichi kun Land Cruiser miti, xayyaaraa miti, waan fedhe Oromoo yoo binneef, security torbaa miti, security 500 yoo Jawaar Mahaammadiif goone, arra nun qacca, waan fedhe haa balleessu. Nuti mi warri dura itti kanne, ka OMN kana warri dura gadhaabe nuti mi. Nu gadhaabe bar. Arra warri asirra teessanii Maafariyaan hundi warri itti isinitti qaanfanne hundi asirra teessanii hallayyaa biddeena qofa biraa nyaattanii boru ganama duutan waaleeta keessan fudhattanii hin deemne, takka aayifoonii keessan fudhattanii hin deemneef arra nafxanyicha xiixa akkanaa wajji Jawaar Mahammad duultan jechuudha. Yaa warra hallayyaan isin dura dhalatte, yaa warra garaan isin dura dhalatte. Isin arra mooraalii Jawaar Mahammad, Jawaar Avaanaa maal jettan sa? Koronaa vaayirasii, Jowaanaa vaayirasii jettanii maqaa itti baastanii. Kun dalagaa Abiy Taayyee Danda'a kanne Taayyee Danda'a maayikiraafoona yookaan tanakatti qicuu jechuudha. Qanqalloo kana qalqalloo. Qanqalloon bar faayidaa qabdi bar. Midhaan itti naqatta, sukkara itti naqatta, waa meeqa itti naqattee deemta bar. Arra nama kana nafxanyaan achiin itti duula keenya abbaan garaan garaan isa bite. Ka garaan isa dura dhalate, ka hallayyaan isa dura dhalate, arra isaa wajjin Jawaar Mahammadii duula. Akkami afaan guuttattee yaa bada qanqalloo, yaa bada maakiraafoon, yaa bada kasitti saalfanne. Ija guuttattee maali araqee dhuyde moo maal taate? Jawaar Mahammadii itti gaafatama gisee jettu hin qaanfattu nama 68 du'e. Jawaar Mahammad masamara lama barreesse mana kiyya namarsan jee malee kaa'ati gabbaa nama narraa dhorkaa jee. Akkami waan nafxanyaan miidiyaadhaan jechaa turte nuun jetta yaa osoo silaa ilma qulqulluu taate ati. Osoo dhiiga Oromoo qabaatte akkanan jettu har'a. Waan miidiyaa fi ilaa pirezidaantitti maqaa Jawaar itti yakkan ati hin jettu silaa har'a akkana. Maal si goone boo? Dilana maal sirraa balleessite Oromoon? Maallaqa oo barbaadde nun gaafattu, maallaqa walii sii darbina. Hay, dheengadda afaan Amaaraatiin Facebook irra baatee Oonag Amaaraan gidalu buloo astamaaran jettee barate afaan Amaaraatiin bar. Oonag kamtuutu saba Amaaraa fixaa jedhee nama qaraasee beeka. Yaa adawwi adawwummaan hangana geesse maali? Maali jibbansummaan akkana lafetti gasiseente? Maali identity crisis qabdaa? Maali rakkoon tee? Maali Oromoon maal si balleessite yaa gurbaa? Yaa qanqalloo tanakaa? Maal si goote Oromoon? Dheengadda ABO'n Amaara qalaa jettee nu barsiifte jettee afaan Amaaraatiin ol baatee Amaaraaf lallabaa turte. Arra Jawaar Mahammad akkana godhe jettu. Mee qabrii boru kophaan seentu. Sii fi Daani'el Kibret maali garaagarummaa keessan mee nutti himi. Mee sii fi Daani'el Kibret ka arraan tana akkana jee dhaaddachaa jiru kun sii fi inni garaagarummaan keessan maali mee yaa nafxanyicha. Fincaan Oromoo dhugaa arra Jawaar Mahammad irratti duula akkanaan banu osoo rabbiin qalbii si kanne yoo summii dhuyde hin beeynu, waan dhuyde hin beeynu, dachumaan ati akkana si maraachitee si anfariirsitee haqa Oromoo dabsitee haqa Oromoo jallistu nuun galle nuti. Yoo rakkoo qabaatte, rakkoo diinagdee walii sii darbina, afaan kee nurraa walii qabi, zippi godhi nurraa. Kijiban dhiisin, kijiban oofin, Oromoo addaan hin facaasin. Osoo ati ganaa asiin ka'ini gurbaan kun as taa'ee summii facaasaa ture. Kutaa fi kutaa waliin dhawaa ture. Amantii fi amantii waliin dhawaa ture. Waan sujuuda qabnuuf akkana nu godhan jetteeti summii facaasaa ture gurbaan kun hin galin jennee si dura dhaabbanne. Si dura dhaabbachaa turre jechuudha. Arraba quufne sababa sanii. Arra waan nuti jenne san huna Oromoon argaa jirti. Arra ragaa nu baa jirti waan ati oofaa jirtu. Sitti saalfanne jennee bara amma dura. Sitti qaanfanne siin jechaa turre bara. Kanaaf arra nafxanyichi xiixaan kun Daani'el Kibret ka masgiida Islaamaa 4 gubsiisee bizinasa Islaamaa 300 ibiddatti qabsiise. Akkamichi Jiisas yoo dhufe osoo tahee jiraate Jiisas Naazireet arra Adaamaa arge maal ja'a yoo Adaamaa jechuu dhagaye jedhu Jiisas Oromoon fedhu jechuudha. Kun amantii miti, kun poolotikaadha. Poolotika Amaara Itoophiyaa tokkoomsu jedhamu jechuudha. Kanaaf arra gabbuutee gutakka. Kaayyoota kaanii kaan madeeste sitti xiqqaate. Ka kutaa kutaa waliin dhooyte madeeste sitti xiqqaate yaa mucaa. Maaluma rabbi si godhe. Hayyoota kaanii kaan ka Oromoon fakkaanne jettaan tokkoon. Kaan ati Benishaanguli jettaan. Kaan ati Eritira jettaan. Kaan akkana gootee waliin dhooyte maaluma yaa baleessoo. Yaa Rabbi, gawwaan hin dhalatin dhalatus hin guddatin haa badu, gawwaan haa badu je Yoonis Abdullaahi. Gawwaan hin dhalatin dhalatus hin guddatin. Gawwaan bakka itti badee hunda warra si haa jedhan. Ati warra mana haadha keetii fadis dhiisteeti hoteela Finfinnee keessa mana si fakkaatee jira yaa gawwicha. Sitti hin himaani. Gawwaan dhalatus hin guddatin. Gawwaan haa badu jedhanii abaaran manguddoon dur. Maaliif gawwaan hambaa hin qabne hamaadha. Gawwaan hambaa hin qabne nama balleessa. Gawwaan hambaa hin qabne nama xiqqeessa. Gawwaan hambaa hin qabne nama saalfachiisa. Mana isaa bakka itti bade hunda mana isaa manni taayee yookaan hoteelli sun mana keetii miti. Qabsoo Oromoo lubbuu 4000, 5000, 7000 itti gabbarte arra qabsoon tun kararraa meeyxee nafxanyaan itti dhiichisaa jirti araa kiiloo keessa. Kitaaban dubbisee dhufe. Kitaaba laala kitaaba kana dubbiseetu dhufe kanaafin goota abaluu wajji akkana dhaba. Maa yoomi as kitaaba dubbisuu eegalte jara keenya? Ati yoomi as kitaaba dubbisuu eegalte? Mee natti himi kitaaba. Ati kitaaba yoo kabarii ilaaltee footoo ilaalte malee kitaaba yoomi as dubbisuu eegalte? Kanaaf kun yaada mataa keetirraa dhufe osoo hin taane yaada Taayyee Danda'aatii fi Abiy irraa dhufe jechuudha. Daaneel Kibret yaada Daaneel Kibret yaada Abiy yaada keeti jechuudha. Isin warra lafa itti Oromoo cabsuudhaaf galgalaa ganama deemu. Namicha kutaa takkarraa afaan Amaaraa deemuu qaba je'ee ifiif dibbee tumaa jiru jechuudha kun. Arraan tana kitaaba agartanii mi kitaaba biltsiginnaa waan isin jettu. Oromoon silaa sabaa miti Oromoon biyya ta'uu irra ture jechi Oromoo jedhu. Oromiyaan immoo sabaa isin jallaala akkatti waliin nu dhawan laalame. Isaantu nu hima isaantu nu beeka nafxanyootaan nu beeka jechuudha warra afaan Oromoo dubbatu. Can you imagine? Oromoon saba Oromoon biyya Oromiyaan sabaa isin jaan haa kitaaba irratti. Hin beektan kitaaba dubbisuu hin beektan waa dubbisuu hin beektan takkaa namarraa dhagahuu hin beektan waan takka hin beektan wallaalummaa isinii jira. So kanaaf jara keenya waanni kun dhugaa isin himna dhugaa isin himna nafxanyaan erga Jawaar faan gabbahanii duula na filadhaa gaggeessan hundaan Abiyyi jetta walaa walaa Doktor Tanakaa jettan walaa Daaneel Kibret jettan hundi isaanii duula gamaa gamanaan Oromoo cabsuu fi Oromiyaa balleessuuf ka'anii jiran itti hin milkaa'an. Jimma deemaa jiran yoo isin jimma irratti ilmaan ha? Yoo ijoolleen shanyii mootii isin hin xiqqeessine maal jette ja'a. Ganaa shanan gibeellee deemuu deemani gaa. Ganaa jimma deemuu jiran akka feetanii kaadiree bitaa oola itti hin milkooytan. Oromoon isin tufe, Oromoon isin jibbe, isinillee nafxanyaallee uf isin jedhee jira Oromoon. Wala Abiy, wala Taayye, wala ati Doktor Tanakaa jechuun hunda keessan jechuudha. Oromoon isin tufee jira. Isin jibbee jira. Isin haqqisee jira. Bas isin hin feenu jedhee jira. Fa kana achi maal feetan? Nama ati daamii eebbisiiftee fi bishaan baafteef eebbisiiftee fi namni firii lama sii dhufuun kun du'a kana caalee maaltu jira? Nama ati waan takka hin godhiniif baadiyyaa ogaa seente ifii itti yaadanii achi achi walitti dhufanii akkana simatan kana ree kana isin maraache. Garuu isin maqaa namni hin qabne namarra kaayuun Oromoo xiqqee. Waan fedhe an dhugaan isin himan. Waan fedhe Jawaar Mahammad Oromoodhaaf if kannee jira nutilleen Jawaariif if kanninee jira. Kolkollee nu haasoytanii maallaqa nu haasoyta. Shira Abiyyi irra dalagee deeme ka arra Daaneel Kibret akka makmaaksatti nuffite. Akka makmaaksa akkuma nooyyoo godhee nutti hime irra Daaneel Kibret. Akkami Feesbuukiin namni onni jajeeti viidiyoo haaroo nu baase Daaneel Kibret. Kanaafin harkatumaa duuba nafxanyicha kanaaf. Kanaafin harkatumee Jawaar irra duula bana. Hayyi. Boo bar namuu ni gala addunyaa tanarraa addunyaa tanarra namni bar forever jiraatu hin jiru bar. Maali gawwummaan hangana geesse? Hay Daani'el Kibret asii wannaa ja'a kaan asii wannaa ja'a. Ni jirraaf Oromoon miiliyeenni 50 Jawaar Mahammadiif ni jira. Nutu OMN gad dhaabe, nutu Jawaar ol kaase, ammallee Jawaar Mahammad duuba jirra. Dhaaba KFO biyya san irratti abadan afaan qawweetiin bitsanis hin bultu. Dimokiraasuma Oromoon hawwitee galgalaa ganama quba keenyaan abbaa feene achi kaannee jettu santuutu hojiirra oola. Iznii rabbiitiin arguuf teessan. Isin baankii fi taankii qabadhaa deema. Isin warri baankiidhaan haasawaa jirtan qawweenis waan feetan kottaa nuti immoo Oromoo fi rabbi abdannee deemna akka jeetti galgalaa ganama arrallee borullee alaa keessaan Jawaar Mahammad wajjin jirra. Baay'een himis karuma barbaachisu hundaan. Yoo isin Oromoo fi rabbi caaltan oggaasan wallaalla. Isin dhiisaati boo kolkolle ish. Isin Isinii dubbee hin qabne, isinii beezii hin qabne. Boo, Wayyaanee jeneraala 97 qabdu, ta xayyaara qabdu, ta taankii qabdu, ta qabeenya qabdu, waa hundi harki isii jiru. Oromoon barlaal Jawaar Mahammadummaan ati arra arrabsitu kun cinaacha dadhabaadhaan seenee screw itti darbee laal, ha? Akkana buloona laal, bakka lallaaftu laal, qa screw driver asit darbee, screw driver asit darbee, screw driver asit darbeeti, Na dhageetta naqa. Screw driver Jawaar Mahammad laal, bakka dadhabduu hunda seenee seenee seeneeti Wayyaanee akkasi ititti. Ammaan booda ከአሁን በኋላ East Africa ውስጥ እኮ የጥይት ድምፅ አይሰማም jaanii nu dhaaddachaa turanii bar. Cinaacha dadhabaan seenee buloona kana hiikee, buloona san hiikee hiikee, jeneraala 97 qabdi. Qabeenya qabdi, waa hunda qabdi. Itittuudha. Isiisan arraan tana taankii sanis sukkara afaaniin naynee Maqalee galchine. Yes, baga dhaaddate. Sila akkam akka jiru feeta. Nuti kitaaba qabnaa, isin jirraa jaa, jirtuu jaa qeerro. What is aboo, maaluma, yaa rabbii kiyya. Yaa rabbii kiyya, maalumaaf waan akkanaa nu jiraachiftee nu garsiifta, yaa rabbii kiyya? Maa nu garsiisa rabbummaan waan akkanaa kan? Akkamitti jiraateetuma nu garsiisaa nama akkanaa? Nama kalee waa nama faarsaa turte arraan tana gizee akkanetti. Hay, campaign tokko gizee eegalamu dura ummata ni annaqaaqqaataa, kitaaba fudhattee campaign irratti hin dubbistu. Qanqalloo, na dhagaye. Kitaaba fudhattee campaign irratti hin dubbisamu, dura ummata oowwifta. Okay? Waan bade as western irraa galtanii soo yookiin yaa jara keenya. Hay, barkuwwama jiraati westernitti. Maal, Donald Trump galgalaa ganama Hillary Clinton arrabsu? Hillaryn akkana goote akka, so what? Campaign is campaign. Atis gabbee akka inni jedhu jee. Perfect. Gabba hiiti, akkuma isatti waan jirtu, dhugaa jirtu dubbadhu, rakkoon qabu. Mee waan hamtu maal dubbatan? Waan kijiba Jawaar namarra kaayee jira hin jiru. Dhugaadha. Siidaan jeneraal Waaqoo Guutuu agarree, qabriin isaa waan fakkaattu. Ta Minilik museum keessa waan biraan fakkaatti mileenatti, dhugaadha. Kunis dhugaadha. Haqa. Kijibni itti ida'ame hin jiru. Waanuma jiru dubbate. Waan jiru dubbachuun campaign irratti humaa nama hin gootu. Isinii galee? So kanaafuu arraan tana kitaaba waan dubbisuu hin beekneef malee, kitaabni isin ba'attanii deemtan kitaaba summii marzii Daani'el Kibrati malee kitaaba Abiyyii miti jechuudha. Isinii gala? So kanaaf akkanatti hubadhaa, kaadiroonni. Kaadiroonni, dhaggeeffadhaa. Nuti Jawaar Mahammad Oromoo 50 miliyoona miti, Oromoo 70 miliyoona duuba jira. Dhibbaa dhibba duuba jira karaa hundaan. Wajjin jirra, wajjin dhaabbanna, anaa mitiiti. Ijoolleen re'ee tiisitu karaa irratti gartan xixiqqishoon tun Abiyyi nu ganee, kanaaf Jawaar deeggarra siin jedhan. Maal feeta? Anaa sa'a 24 WiFi speediin isaa adda hin cinne akka galaana yaa'u kana dhiisiiti. Ijoolleen xixiqqoon baadiyyaa keessaa arra eenyu feetoo ittiin siif himti. Maal feeta kana achi? Maal feeta kana achi? So kanaaf karaan tokkichi nu baasu, karaan Abiyyi tokkichi isa baasu, akka addunyaa wa'ada seenteef akka gaafii Oromoo deebisu qofa karaan isa baasu. Karaa nagaa qofa qabatee deemu. Ta security Jawaar nuuf haa dhiisu, Oromoodhaaf haa dhiisu. Karaa tokkichi isa baasu yoo haala dimokiraasiin karaa san haala mijeesse malee, akka Mangistuu Hayilamaariyaamittiin, akka arraan tana Daani'el Kibrat yookaan abbaan isaa እንደ አብዮት ምናምን je'ee karaa humnaa kanaan hin deema hoo jee, nuuf isaa wal arga. Eenyu dhuma? Nuutu dhuma, isaa dhuma wal arga. Afaan irreetiin si dhiisi, si dubbee hin qabne, si Oromoon si duuba hin jirre, si Amaarri si duuba hin jirre, eliitii nafxanyaa Finfinnee qofa fi miidiyaan si duuba jirtu malee Hadiyyaan si harka hin jiru, Walaayitaa, Oromoo, Somaalee, Affaar hundi si harka hin jirtu. Security dhibbaa dhibba harkaan qabdu. Boca lama securityn kee. Diinagdee hanga Wayyaaneen dur gaafa osoo aangoo irraan kee hin qabdu, hin qabdu. Akkamiin nu injifatta ree ati? Oromoo akkamitti injifatu deemta? Mee nutti himi. Foormullaa kamiini Oromoo injifatta? Foormullaa kolkollee Amaarinyaa dubbisuun beekne tana galchiteeti ati Oromoo jiiguu deemta? Tanakaa fi qanqalloo fi maakirafoonaa fi kolkollee darsa hoteela keessa walitti qabattee Oromoo cabsita. No! Boo, ati ilaal, Jawaara baay'ina maal jette isa? Maal jette? Jawaa maal jette? Jawaa kora dubbattee duute barate amma akka keetitti. Uff! Bar ati bar amma sammuu nu jijjiirte bara akka keetitti. Maal jette isa? Jawaana maal jette? Jawaana virus maal jechaan? Corona virus mi? Jawaana virus je, Jawaana virus. Jawaana virus miti, abbaa Jawaana virus haa ta'u. Kanaan Oromoo cabsita. Kolkollee amma abbaa shanan garaa ifiitiif galuu deemu tana fudhatteeti Oromoo cabsita. Abiy, you must be joking, man. Joke godhaa jirta, joke. Ija Oromoon agarre, ati Oromoon agarre jechuu hanga ammaa. Hin cabsitu Oromoo tana jala murreessitti himu. Never. Never ever. Kolkolleen teetii fi silleen daaraa hallayyatti ceetan malee takka Oromoon cabsitu. Oromoon abbaa isii baasu ni beeyti, abbaa filattu ni beeyti, eenyu akka isii baasu ni beeyti, eenyu akka galata ooleef ni beeyti, eenyu akka isii ceesisus ni beeyti. Ati kitaaba irratti wanni galgalaa ganama dubbattu sii fi Daani'el Kibret akka itti Oromiyaa balleessan, akka itti Oromoo cabsani sa'a 24 wanni isin dubbachaa jirtan. Hin balleessitan. Nama Oromoodhaaf dubbatu, nama Oromiyaadhaaf dhaabbatu hunda tokkummaadhaan isin dura dhaabbanna nafxanyoota. Kolkollee nafxanyaa fi nafxanyaa asirra teessee galgalaa ganaman wanni godhuu deemtan isin dura dhaabbanna ni agartanii. So kana karaa ajandaa lammaffaa waa'ee security eegdota Jawaaris dabalatee poolitikaa paartii hunda mootummaan ni fudhadha. Nuti tagama Jawaar hin rakkatina. Tagama Jawaar ijoolleen ganamaanuu resign goone jettee isinitti himtee jirti. Nuutu jiraaf alaa keessaan doolaara diidam diidam arra Oromoo yoo walitti baafne security 7 miti 50 achi keenyee fi akka eegan goonaaf hire gooneefi. Nun dhibdu tun. Ijoolleen sun immoo hin deemtu. Ijoolleen sun Jawaar biraa hin deemtu. Isaan gootawwan. Leencota goota. Habba takkan sossohan Jawaar biraa. Haa ta'an isaanirratti security isaan torbaami 23tti daanaaf. 23tti daanee mindaa isaanii nu danda'aa bakkaaf hin barbaannu, mindaa keessan hambifadha. Nuutu eeggata, nuutu eeggata, Oromootu eeggata. Itti daballaaf maallaqa itti daballeeti nuutu security isaa eeggata. Maallaqa isaa nuuf kafala. Yoo Rabbiin hangasuu isin tursiise. So kana tanaafuu jabaadha, alaaf keessaan alarti taanee taa'uudhaan waan barbaachisuun Oromoon dhaaba kaafaa ollee taate, abaa ollee taate, paabaa ollee taate hunda keessan isin wajji dhaabbannee security illee hayyootaa fi hunda isaanii eegumsa cimaa goonee fi deeggarsa maallaqaan illee bira dhaabbanna ammaan booda. Deemati kolkollee ta'e wali guurradhuutii maallaqa akka feetetti gannaqiiti haa iyyitu hoteela keessa teessee kolkolleen. Haa iyyani waan isaan fidan argine. Akka nu caalan agarra mee ni ilaalla. Nuutu caala, siitu caala, walii ilaalla. Garuu akka Daani'el Kibra dhufee nutti hin dhaaddatu. Warra 66 keessa dhuman irra guddaan ijji ijji Mangistuu Hayilamaariyaam fixa ija Oromooti gaafsanillee. San arra fakkeenya nu gaffuudhee akkuma manayyoo nu gaffuudhee arraan tana akkami kashafa jedhee waan san nutti as hin deebisu. Nafxanyichi xiixan. Yes. Kanaaf by any means maal dhabna nuti Itoophiyaa irraa? Mee maaltu nu raafa? Aangoo arganne, aangoo qabna hin qabnu bara. Mee maaltu nu raafa? Isinumaa iblaany warra aangoo mi'eeffatee waggaa 2 aangoo irra taa'e. Akka taayyee danda'a miskiina hudduu cittoo. Kawaa argeen beene waxii lukkuu nyaatee basaastichi basaasaan hidhame. Ha? Isinumatti aduun dhiihuu teessi malee Oromoon humaan taatu, Jawaar Mahammad humaan ta'u. Fi tanakootaa fi qanqalloo garaa ifiiti hallayyaa ifiitiif galgalaa ganama asirra teessee Oromoo gandaan adda qoodde. Ha? Yaa bada tanaka. Oromoo gandaan adda qoodaa baate, amantiin adda qoodaa baate, kaan maal jette, kaan maal jette, osoo ajaa teessaniif dhiifaman gaafatin ta biraa nu banta. Ajaa amma dura asii balleessitee deemteefu dhiifaman gaafanne as baatee Oromoo. Maali namnummaan akkanaa yaa Rabbii kiyya, oh my God, maal namni akkanaa? Boo bar namni bar bar Rabbiin bar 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 sammuu tana kan keessa kaayeef akka yaannuufi bar ama 200 jiraannu bar. Hay. Maali hagana hunda deemuun, maali sadarkaa kana hunda deemuun? Hay. Kanaaf Oromoon keessaa alaan qabsoon warraayisii Oromoon arra nuu lafarra jiru dhiisaati. Gaafa sanillee Qulfiin isin kannamte, dhageeffadhu Abiyoot. Qulfii Oromoon kafuutee qeerroon si kanniteef namni itti kanamu dhabameeti team Lamma kaname. Because hayyoonni hundi hidhaa jiran, kaan ala jira, dhaabni ala jira, wanni hundi ala turte. Kanaaf isin kannamte qulfiin. Isin hin finne, bilisummaa ka fide ilmaan Oromooti. Akkuma isin kannan sirraa fuudhu deema qulfi Oromoon sirraa fuudha gaa, maal barbaadde? Feetu tolaan oowwitu fallaanaan qabbanootu harkaan harkaan qubaan ni kannita, karaa nagaatiin gadhiiftee baata. Lakki yoo kajettu taate oowwituun si harkaa fuudhan. Itoophiyaan sun yoo Oromoon feete jiraatti. Yoo Oromoon hin feene Itoophiyaan hin jiraattu. Itoophiyaa Oromoon guyyaa takka shutdown gooti. Kanan beektu ati. Oromoon torbaan takka Itoophiyaa shutdown gooteeti callisiisuu dandeessi. Har'a Oromoon baadiyyaa jiru, ala jiru, magaalaa jiru hundi spirit takkaan soso'aa jira. Yes. Suma ka itti saalfatu. Suma ka seenaan kee xiraawu. Dheengadda Nobel Peace fudhatee siin jaan. Arra biitti isaa dankan takkaa taatee siin jaan. Suma. Mootummaan ni dhufaa ni dabra. Haayila Sillaaseen deeme, Minilik deeme, Dargiin deeme, Mallas deeme, Haayila Maariyaam deeme. Atis ni deemta. Ni deemta atis. Deemuuf teessa. Abadan hin jiraattu. Garuu karaan tokkichi atitti. Karaan tokkichi ati yoo karaa dimokiraasii, karaa nagayaa filatte qofa, humnaaniin deemoo umriin ta'e gabaabdu. Mangistu Hayilamaariyaam gaafa dammaqni hin jirre san Rabbiin umrii dheeresse amata 17. Ati immoo tee gabaabdu. Tee gabaabdu. Tee ati hanga isaanii jiraattu. Tee ji'aan sii lakkaawamti malee waggaadhaan siif hin lakkaawamtu tee. Tana beeki akkasitti. Yoo humnaaniin deema jette, yoo Oromoon dhiiga gannaqa, Oromoon cabsa, Amaaratti hirkadhee, ilittitti hirkadheetiin Oromoo cabsa jettee ka deemtu taate, hin cabsitu. Amaarri Oromoo cabsuu hin danda'u, tana jala murreessitti himna. Nafxanyaan amma booda Oromoon cabsitu, tana jala murreessitti himna. Karaan ati itti Oromoo itti cabsuu dandeessu karaa nagayaa tokkicha, karaa dimokiraasii, karaa nagayaa haala mijjeessitee dimokiraasiidhaan abbaa injifateef abbaa namni qubaan kaayyate yoo san mijjeessit nagayaan baata. Nobel Peaceiin ta'e kiiloon isii dabalamtee atilleen addunyaan matarra si kaattee siin deemte. Namicha kalee nagaya ollaa buusee arrammoo biyya isaa dimokiraasii ceesse yaani addunyaanis kabajaa sii kennite, ummanninis kabajaa sii kenna, karaa tokkicha kana qofa. Bilbilaan na seene, dhiifama. Bilbilaan na seene. Maqaan kee bara baraan si karaa tokkicha kana qofa baqa. Karaan ati qabdu karaa nagayaa qofa. Karaa nagayaatiin na dorgomaa, baatii 6 barcuma irra taa'uun fedhu jettee jirta. Kottaa karaa nagayaatiin na dorgomaa, waan agartan narraa fudhadha, ani guyyaa takka buluun fedhu jette. Karaan tokkicha san qofaa si baasa. Daaqoonii fi live ilaalaa jirtanii bilbila kanaan fayyadamaa, warri live jirtan na bilbilaa jirtan isiniin argaati. Natti hin bilbilinaa, isin jalaa kaasuu hin danda'uti, dhiifama. Warri na bilbiluu feetan, waa natti himuu feetan niin beeka, garuu bilbila irran jira, laal, bilbila irran jira. I know, waan isin jiru deemtan illee niin beeka. Bilbila irran jira, bilbila kanaan fayyadamaa, natti hin bilbilinaa please. So kanaaf arraan tana isinirraa gabaabsuuf dubbii tana kaanii fi qanqalloo, qanqalloon kutaa hunda keessa jirti, Harargee qofa keessa hin jirtu. Dhagaa, arraan tana ati kitaaba lamaan ati darbitee achirratti deemtuun sanirra barreeffama Yaayaa Bashiir lama itti yaadee xinxilee barreessitu kitaaba qushaasha sanirra caala. Anaa siimaati dhiiran beektu. Kitaaba ati bilxiginnaan maal jette, ittiin bulmaata bilxiginnaa no sarara shan ka ati Oromoo fakkaataa jettee Yaayaa Bashiir arrabsisan tuutu sarara isaa shayyoon barreesse laal akka deeman na keessa gad dhimmifti. Anaas siimaati. Kun Oromoon diinni gaafa injifatame Oromoo gandaan dha'u, kutaan dha'uun, gosaan dha'uun kun ka beekame jechuudha. Kanaaf if qusadha, hallayyaa warri isin dura dhate hundi keessan, walaa Doktor Tanakaa, Doktor Tanakaa kaanillee ka areeda qabu san, atilleen ka asirra teessee sa'aa 24 zikrii godhadhu, obboleessa kiyya. Maali? Oggu 500 asirra teessee Abbiy, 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 Abbiy jetta sa'aa 25. Come on, man. Zikriin gootu, subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah hin jettu, bakka Abiy, Abiy jettu. Maali? San gubbaan ni kakatta. San gubbaan hadiisatti maykta. Yoo kana beekte zikriin gootu, subhaanallah, walhamdulillah, Allahu akbar hin jettu teessee. Kolkolle. Namicha Mustafaa Jaarraa jaan san, tanakaa sanis tanakaa Arsii keessa jiru san. Teessee zikrii Rabbiin gootu. Haasawni sirraan tolu, wanni takka sirraan toltu bare. Osoo haasawni illee sirraa tole, haasawni kee nama haqqisiisa, nama jibbisiisa. Teeyseeti Abbiy Abbiy jette. Boo, subhaanallah, walhamdulillah, Allahu akbar jee, zikrii godhadhu. Rabbiin si araarama si kadhataati. Astaghfirullah jee, asirra taa'iiti. Takka masgida keessa taa'e hadiisa himi. Teessee atillee galtee amma kutaa fi gandaan nama qoodu deemta. Tokko jira ammallee, jinnicha gurraacha tokko jira ammas kagaluu deemu. Ka asirratti Oromoo barreeffamaan asii Oromoo galgala ganama gandaan waliin dha'u tokko jira amma kagaluu deemu. Maarree duubee kajaanii, maarree kajaaniin. Jinni sunis ka jinniin gurraattiin keessa wal hortee deema, sunis. Fokkota Oromoo addaan qooduuf deemu. Jara akkanaa kanaani Oromoo cabsuudhaaf galgalaa ganama deeman jechuudha. Never ever hin milkootan. Taan dhiisaa, darsa kolkollee xixiqqoo tana. Darsa homaa hin beekne, darsa maqaa ifiitu barreessuu hin beekne. Hayyuu fi aktiivistii jettee wali guurrattee atiin. Wali guurradhu, akkuma amboo urgee kashafetti darsi ati wali guurrattee deemtu kun hundi kashafa. Oromoon tanan dhageessu irra naqqaanee jira. Don't waste your time, maallaqa waste hin godhin. Yoo ittillee maallaqa miskiinaa kanna. Hundi keessan kolkolle. Kaan taatu dhaqeeti imimmaan wanna haqa deeme. Inni taatu uchi dhaqee imimmaan nafxanyaa, haadha nafxanyaa hayxan. Maa haadha Oromoo irra imimmaan naa inni? Egaa yoo Oromoof yaaddan taate, maa haadha Oromoo irraa imimmaan naa inni? Warra gadi galummaan itti dhagahamtu, warra gaxaantummaan isin dhahamtu hundi keessan. Waan gaxaantummaan isin dhagahamtuuf self confidence hin qabdan, iftaatanii deemuu hin dandeessan. Akka Baqqala Garba iftaatee deemuu hin dandeessu. Akka Jawaar Mahmad iftaatee deemuu hin dandeessu ree. Kanaaf namaaf gad sujuuddee dhuufuu nama ulatta. Ni boocha, ganda nafxanyaa dheexee boocha. Warra dheengadda maali bakka kondominiyeem itti ijaarame achi bu'ee jaan taaboonni. Taaboonni achi bu'eeti achi jaarraa jaan charchi. Noo jettee qeerroon ariite. Amma taaboonni dhiiseeti Finfinnee walakka bu'ee gale jira keenya. Dachii ilaallateetuma dachii banarra bu'aa, achirra charchi ijaarama. Yaa'iin kaate. Yaa'iin san kaanaan amma ajjeefaman. Ka'eeti imimmaan irraa na haqa. Rakkannee bara. Barana numa rakkannee bara. Barana numa rakkannee bara. Hay. Boo, namni gisee aangoo qabate akkanatti lifisfisii ta'a. Lifisfis hunda. Ishii ishee. Maali leaderoonni akkana? Leaderoonni lifisfisii. Aboo, arra odoo bakka prime ministeera kana Jawaar jiraate akkatti bulchu ni beeka. Saayintistii siyaasaatii ni beekna nuti. Kanaaf wajji deemna bara. Kanaaf girrisaa isaa taane, culullee isaa taane, itti boonna culullee isaa ta'u. Because strategist, political science, he knows, afaan jara kanaa hunda beeka. Akkatti bulchu beeka. Walii galchee oofuu beeka. Kun dadhabina. Dadhabina managementiiti. Akkanatti oggaa haati Oromoo boochuu dhiistee tagisee gandaa taat deemtee boochaaf. Dish! Si tuffatan. Si tuffatan. So kana if eeggadha. Isin kolkolleen darsi asirraa jiruun isini jallattee carra Ameerikaa argattanii asirraa McDonald qarshii 10n dalagachuu dhiistanii galtanii an hayyu ani maari deem. Hayyuun akka keetii kana. Hayyuun maallaqa doolaara asi dhiisee dhabee dhabu McDonald dalagachuu danda'u dhiisee hagalee dachii Oromoo kaarameetira 200 fudhatee Oromoo gurguratu abbaa gara ifillee arrabsitanii namallee arrabsitan jechuudha. Tana koonni hundi. Mee Daani'el Kibrat akka dhaaddate kanatti haa nutti dhufu. Amma Oromoon takka taaneeti Ameerikaa fi addunyaa guutuurraa security Jawaarillee torbarraa 30 jijjiirraaf mindaa nu kafalaa fudhadha. Hin barbaannu nuti. Garuu ijoolleen Jawaar hin deemtu, ijoolleen Jawaaraa nu teessu, mindaa keessan hambifadha. That's all we need from you. Nutu eeggata. Kasan caale Jawaar yoo fedhe koronaa vaayirasii illee haa ta'u, yoo barbaade xayyaara illee ni binnaaf, yoo barbaanne Land Cruiser ni binnaaf, yoo barbaade jaartii 10 illee itti fuuna. Jawaar keenya bakka maal fitta? Kana isin rakkisee mee? Mee as baasaa waanuma isin akkana rakkisee uu jettan. Hay. Akkamitti nama akkana miliyoonaan baasaadha baadiyyaa keessa ni baasa, ganaadha baasa, arguuf teessa. Inshaallah arguuf teessan amma. Ganda mootii dhaqee yoo inni Jimmatti kana caalaa ammallee isin hin xiqqeessin arguuf teessan. Takka waa'ee kutaa, waa'ee gandaa hasee hin beeku, nama addaan dha'ee waliin dha'ee hin beeku. Hay, duba campaignii irratti maal akka jedhamu barbaadamu? Campaignii irra kitaaba fudhatanii yaa loon Campaign irra kitaaba fudhatanii campaign irra dubbatan dhageessanii. Teessanii daqiiqaa 5 qofa iyyitanii dabartan. No! Ummata kakaafta, fuel goota. Shaahii itti qabsiifteeti bishaan qabbanaa makarajaa guuttee irra keessee itti qabse, suuta danfa. Suuta gaafni wannaan dubbisamu suuta ni dhaqqaba. Garuu amma ummata kakaafta. Ummata oowwifta. Si gala? Erga ummanni oowwe ammallee taanaan dhaggeeffadha. Dubbii isin irraa xumuruuf furmaata isiniif hima. Oromoon hin kasaartu asirratti. Ka kasaaru kaadiree, dabballoota, abbootii garaatii fi abiyyoota fa'aa kasaaruu deemu. Malee Oromoon hin kasaartu. Ta duraan duraan nuti aangoo hin qabnu. Akkasimi. Amma immoo karaa lama bu'aa arganna asirra. Campaign iin kun jabaatee itti fufa. Waan itti fufuuf isin hima waan barbaachisuuf. Namoonni hedduun karaa bira fudhachuu dandeessan. Campaign ii kanarraa waa lama arganna. Tokkoffaa, caasaa keenya itti diriirfanna, bakka deemnu campaign ii keenya bal'ifannee dhadhaabbachaa deemna. Dhaaba keenya bal'ifachaa deemna. Waajjira bakka deemnu banachaa deemna. Qulfii bakka hunda kakaayyachaa deemna. Gaafa waan kana hunda diriirfanne, erga kana hunda tolfanne, ummanni keenya nu oowwee jira moo akkam? Bar ummanni oowwee jira. Already makarajaan digirii 300n oowwaa jira moo akkam? Gaafa kaan maal goona? Kara filmaataa deemna. Filmaanni kun hin hatamu. Tana jala murree isin hin hatamu. Mee karaa itti hatu gaan ilaalla. Gaafa kaan tokko shaneen hataa turtan. Ummata tokko shaneen gootaniiti OPDOn oggaate, fakkeenyaaf tokko kaafaa'oon as ta'a, tokko biltsiginnaan as ta'a, tokko idduu tana taazaabii ta'a. Nama taajjabu. Yoo sagalee 700 aanaan kun, fakkeenya magaalaan tun kannite, waraanni dhufee dursira dhaabbatee 7 katabii siin jedha. Akkasimi. Lakkiin katabu 700 jetteen ilmaan kee guddifate amma hin jiru akki sun. Hin jiru. Arra qeerroodha. Qeerrootu buruja isinirra qaba. Ummataaf buruja isinirra qaba. Ummanni toorchii bira kutee jira. Sitti hin dhiisu korojoo hatu. Miidiyaan dur hin jirumi. Arra miidiyaa shantu jira. Kasidaamaallee dabalatee shan jaha jira. Hundi aanaa hundarraa ni gabaafama. Gaafa diddee orga moo hamte immoo yoo hin bahu jette, duuba kannisni already oowwee jira, deema hunda tolchee jira, aaruma itti uluu hafe, bakka daassee dhoohi jettaan daassee shutdown goote. Itoophiyaa maal fitta? Maal fitta? Oromoon yoo barbaadde biiti sun nagayaan deemti Itoophiyaan jedhan san. Yoo Oromoon hin barbaanne Itoophiyaan shutdown taati. Ni kutti. Ni kutti. Akkasii dhufa jechuudha. Filmaanni kun wama lama nuuf dhufa. Nagaa takka digamu. Kana ka dhufuu deemu. So kana fayyaa argadhaa. Waan hojii turtaniif dhiifama yoon aariidhaan emotion iin isinillee tuqen beeku. Dubbiin na aarse, dubbii Daani'el Kibra dhaggeeffadheetiin, dubbii tana kaakalee san dhaggeeffadhe. Akkamitti dubbiin tun lamaan wal arafaan dhufte, threat ii fi waa hunda isiin ba'attee deemtu, summi isiin ba'attee deemtu tanaatu akkana na lolchiisee, dhiifama naa godha. Yeroo biraa walitti deebina yoo Rabbi jee. Viva.